Addunyaan taate nu hin jirru kinu taate moo osoo nu jirru kana taate moo nu hin jirru. Alwanii hirreeme osoo jirru of gubaa qabnaa isa kaa jirru keessummaadha dhinoota dabru maal keenyee laata kan kee dabarru maal hojjennee waan tolu garuu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرت هردفتان برسا منجست روماب الحمد لله أنا كوتي. إيجا هردفتان تيا باقي جراتني يرو كنا نسنجه. إيجا هردفتان تيا حران تنا أكما سرتي موبايل لمار جتان سني موستي ولين جراي شودا. إيجا سني موستي تيولين وانتو تكو إسن أرجسي سوف أسرت أرجمناي شودا. أوكي بقى نجان دوف تسني. هاي برسيسا بايتك غلطومي بغنا غانا ايدن سنجدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا فيسبوكي برسيسا منجستي تي في اكسما فيسبوكي تيا اكسما چانالي هندرتي كنن نداوتنو اگا يرو دراني نهندنو قوبا قوبات دلغا تورين اكما نبيتن وچودا هرانتنا ولتانه تدفنه كولت ديبنو تاجا چودا چارا كان نموتا يوتيوب كينيا فانين بيغني برسيسانس نغرسيسا برسيسا تغرسيسي مي هاي غلطومي سني اگا هردوتن تي چودا نموني سني موتي بينه چودا نموني باين بيتو جيتن ابدي كبا نموني بينه يراتن چودا سني موتي چون aku masih ada cari kita nyuci Facebook ini seakan anak oni bayar ni betul, sampai ni kecuda, ni benes aku bertanya cuda, oke, aku semua YouTube channel ini kayaknya harga cuda kecuda, YouTube channel ini kayak senggal udah, YouTube channel kayak senggal tu, acuh deh cuda, bak search ngarat ya cuda, sanyi moti itu nih search ni gotu ya cuda, maka Facebook search ni harga saya cuda, oke, rat klik ni gotu nih, ega hal kanam profile saya sendiri betul, rat klik ni gotu. أشوده حالا كنان مقاسا جرت سبسكرايب كجت ديمتني جرتي جرت كليكني قوتني حالا كنان بيف مقاسا تي جرت جراتشتي جرت ديمر راي أشوده أكاد دفع يروس رت فيديو أبلود إيه نوتيفيكيشن نسمبرا جو وانا تنا كليكني قوتو يشو أوني قوتو أوكي أكاد سمع يشو YouTube channel kia namonni bayan hagar subscribe gotan girtani waron hin godlin aha gotan kabajan singa khane chuda waron gotan galato mala akas mo YouTube channel yerga chuda barsisa mangis toroma petani search ni gotu chuda YouTube channel ratti hala kanan profiling kisen do chuda kelen gotani okay hala kanan ye chuda subscribe kajet takmas kisen argisi se rat kelen gotani chuda أشبوده خاله كنا بفتح تيجرمتي أشبوده فكين نوتيفيكيشن نكا دفع سنيرو في أشوده أني تنا كليك أوني نيجوتو أشود أوكي إيجا يوتيوب channel كنيا فيسبوك كنيا سني موتي كنا فكادا والبرلو تكاري سنين جننا واتوك توكو سنار كسيمنا أشودا أوكي سني أنا مستونا أقدر تسمع tole gaafile edunna barajiran keessa arrantana waanin ofitiyaaf application bareedaa takka agarsiisuudhaan barbaada tole nin agarsiisa application baay'ee takka bareedaa ta'e keessaa fayyadamtoota Facebookitiif appiin tun baay'ee takka akka inni fayyadu abdiidhaan qaba yeroo hunda application waa download godhanu keessaa viidiyoolee garaagaraa YouTube irraa download godha Facebook irraa download godhanu agarsiisaa turre garuu application kun isaan kana dura agarsiisne hundaan adda ka ta'edha sagalee ittiin download godhachuu sagalee namni ittiin nu erga sana download godhachuu ni dandeenya ammoo daqiiqaa xiqqoo keessatti download nu gochuu danda'a jechuudha viidiyoolee garaagaraa ammoo si'eenyaan wanta namni upload Facebook irraa isaarratti godhe seennee argachuu dandeenya jechuudha waan Facebook roormaanii kana keessatti seennee hin argatin isa keessatti dafee nu fida jechuudha akka irraa fayyadaman nun beeka abdiidhaan qaba jechuudha applicationcha YouTube akkasuma Play Store keenya keessan seenna hogguu seenne friendly jennee barreessina jechuudha friendly akkuma agartan asirratti friendly jennee barreessina hogguu nu dhufe isa kana jechuudha application isa kana download ni godhattu friendly for Facebook ka jedhu kana jechuudha isa kana download ni godhattu erga download godhattanii fuula kee mobile keessan irratti gadi bu'ee haala kanaan isiniif dhufa jechuudha hogguu isa seenne isin email fi passport isin gaafata an email fi passport ti yalla itti naqeeteen jira haala kanaan nuuf banama jechuudha application kun appiin kuni akkuma Facebook wanti adda ta'e hin jiru
Hayyee baay'ee takka appilikeeshina bareedaadha jechuudha. Kanaaf akka irraa fayyadamtan daawulood ta'ee jira jechuudha. Viidiyoon kun akkuma asirratti agartan daawulood ta'ee jira jechuudha. Baay'ee takka akka isin fayyadu abdiidhaan qaba jechuudha. Akkasumas sagalee namni miseejiidhaan nuuf erge muuziqaalee garaagaraa afaan ogguu miseejii as keessa seenne jechuudha. Muuziqaalee garaagaraa waan fedhe jechuudha. Waan namni miseejiidhaan nuuf erge gara faayilii keenyaatti daawulood godhachuu dandeenya jechuudha. An aappii kanarraa fayyadamaa jira. Hordoftoonni keenya akkasuma hordoftoonni barsiisaa mangistii hordoftoonni xiyyaa akka irraa fayyadamtan abdiin qaba jechuudha. Sagaleelee garaagaraa ogguu seenne awutomaatik daawulood godhuuf gochuu danda'a jechuudha. Aappiin kun bareeda. Kana fakkaata barsiisaa mangistii nu wajjin jira. Aappii barsiisaa atis waan si bira jiru keessaa tokkuma agarsiisitti. Hayyee sanyii keenya galatoomee galata guddaa qabda. Egaa hiriyoottan ta'e jechuudha. Ana gaafilee baay'ee na bira jira. Haa ta'u malee har'aaf jechuudha gaafii salphaa takkaan isiniif deebisa jechuudha. Maal na hojjetan jechuudha namoonni baay'een Facebook keenya irratti nama tokko yoo biloogii goone akkamitti biloogii sana irraa hiikuu dandeenya jettanii warroonni tokko tokko na gaafatan jechuudha gama keessaatiin. Egaa kanaan isin argisiisan afaan tura jechuudha. Okay. Wanni gootan jechuudha Facebook keessa ni galtu. Ifama ala kulli haal. Okay, haala kanaan Facebook keessa ni galtu jechuudha. Profailii keessa gubbaa hidhattu. Achi booda jettee akkuma beekamu account settings irra gabbuun jechuudha. Okay, account settings kan irratti klik ni gootanii. Achi booda haala kanaan general security privacy haala kulli haal blocking kan jira jechuudha. Irratti klik ni gootanii. Namoota baay'ee blocking goona fakkaata mee ni ilaalla. Namoota haganaa blockii godhe Allahu akbar. Haala kulli haal dhugaan namoota dhiifama saayibanti wallahi isin irraa ni ka duraan yoom blookii isin godhe malee amma yeroo kana seeneetuma laalee hin beeku jechuudha. Carraa keessan warroonni asirra blookirratti argamtan hundaafuu ni ka booda jechuudha. Wallahi har'aan seenee jechuudha. Waggaa meeqa jechuudha. Egaan bakka blookii kana sheene jechuudha. Kanaaf amma hunda keessan isin irraa ni ka jechuudha. Alkullaa jechuudha. Hiikkachuudhaaf fakkeenyaaf Jamaal kan jiru kana hinnu ay carraasaati. Aan blook jennu yeroo jechuudha. Asirratti harka mirgaratti ni argitu yeen abdii qaba jechuudha. Asirratti klik gootanii achi booda ammallee aan blook kanatti deebiftu jechuudha. Kan harka bitarratti argamu kana. Egaa haala kanaan amma Jamaal sanirraa hinnee jirra jechuudha. Isin galee ammallee itti deebinee haayinnu tokko. Mee eenyu haayinnuti carraasaati Faisal kana haayinnuti aan blook godhu ammallee jechuudha. Ammallee aan blook itti deebina jechuudha. Egaa haala kanaan aan blook godhuu dandeessu jechuudha. Kanaan haala kanaan hiikkachuu dandeessu jechuudha. Haala kanaan namoota blook gootan hiikuu dandeessu jechuudha. Achi booda jechuudha deebitaniitti gama duubatti deebitaniitti Facebook keessan bakka searching irratti nama aan blookii sana irraa hiitta search gootanii dirqama aadii itti ergachuu qabdu jechuudha. Maaliif sababaan isaa yeroo blookii gootan san namni waan friendii san keessa baaftanii jirtaniif haala kanaan hiikkachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf asirratti wanni isiniif dhaamu jechuudha. Namoonni baay'een jechuudha. Nama tokko yeroo blookii gootan yoo namni tokko yoo namichi sun commentii farratti isin jeeqee yookiin ammoo waan tokko isin jee malee Facebook kan blookii godhina. Yoo messenger seentanii messenger isaa blookii gootan ofirraa gaariidha jechuudha. Yoo kan messengeraan isin zaaju ta'e messenger isaa san qofaa blookii godhaati meediyaa isaa hordofuu hin dandeessu jechuudha. Garuu namtichi sun messengerii walii barreessuu hin dandeessu. Inni isiniif hin barreessu isinii barreessuu hin dandeessu jechuudha. Sinigale egaa hiriyoota tiyyaa barumsi keenya kanarraa asirra raawwata. Barumsa biraatiin haga walitti deebinutti nagaan naaf jiraadhaadha. Ayee sanyii atimee nagaan dhaammadhu. Tole barsiisaa tiyyaa galatoomaa nagaan nuuf jiraadha. Appilikeeshinii isin agarsiiseef baay'ee tokko bareeda akka irraa fayyadamtan abdii qabna. Viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti nagaan nuuf jiraadha. Galatoomaa isiniin jenna. Ayee ulfaadhu jibaara jimma.